Fayyaa tee amma amma takka harkachuuf yoo feete, alhamdulillah, yaa Rabbi, fayyaa, yaa Rabbi, fayyaa naa kennite, yaa Rabbi, galanni isaa galata takkaa gara Rabbii galchiteeti. ومن كفر فإن ربي غني كريم. ومن كفر، namni kafre، كفر بنعمة الله، namni ni'imaa Rabbii kafre، فإن ربي، Rabbiin kiyya، غني dureeysa، كريم arjammoo arja. Akkasiin nama gartee ni'imaa isaa kafrellee numa kannaafi. الله أكبر، ajab والله. إذن duuba gartee Rabbii سبحانه وتعالى ومن كفر، aboo nama gartee ومن جحد نعمة الله jechuudha، فلم يشكرها، nama gartee ni'imaa Rabbii didee gartee galata galchuu dide، فإن ربي، Rabbiin kiyya، غني عن الشكر، عن شكره، galata isaa irraa dureessa. Rabbii سبحانه وتعالى hajaatti hin qabu. Yoo galata galchee ittuma idaaf galata galchuu baatu dantaa irraa hin qabu Rabbii سبحانه وتعالى. Si galee? ومن كرمه، arjummaa isaarraa Rabbi سبحانه وتعالى gabroota isaa gartee qiyaasaan malee duniyaatti kanna fayyaa kanneef kalee isaan nagaya qabdi gabroota isaa jechuudha. فإن ربي، Rabbiin kiyya، غني dureessa, shukurii isaarraa galata dantaan qabu، كريم arjaa Rabbi سبحانه وتعالى. Amma gaa sireen dhuftee Nabiyullah Suleymaan galata galchee, sireen gic dhufte. Sireen wayita dhufte, amma gaa siree tana jijjiirame, akkaataa isii jijjiira, biloon achirraa hiikaa, gamanaan gaxxamaa, gamaa gamana gaxxamaa, jijjiira. نكروا لها عرشها. Laaladhu, قال waan jee: نكروا لها عرشها، sireesii tana mee jijjiira akka beeytu laalla. Tiyya aqlii qabdi, tiyyaanis ta ajaa'ibaatti beekam. Amma isaan ni dhufan, gidee isin dhuftee gaafachuu ta'an siree jijjiiraa jeen. قال waan jee Nabiyullah Suleymaan: نكروا لها، jijjiira، عرشها، siree isi. ننظر، ni laalla، أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. Ni beeyti moon beeytuu isii laalla. Siree isii tan biyyitti goona, mee jijjiiraa isin biyyitti goona, mee haa beeytu isii dhiira, mee siree isii tana haa beeytu. Haya, ننظر، ni laalla، أتهتدي، itti qajeelti moo، أم لم تكن من الذين لا يهتدون، siree isii tana gartee ni beekti moo hin beeytuu laallame. غيروا لها سرير ملكها jechuudha. قال نكروا لها، يعني غيروا لها سرير ملكها، siree gartee mootummaa isii tana irra teessee murtii gootan jijjiiramee, haa isii akkaataa isii jijjiira. هل تهتدي إلى معرفة أنه سريرها. Ni laala, ننظر، ni laalla، أتهتدي، siree gartee tanatti qajeeltee beeyti moo siree isii tana، أم تكون من الذين لا يهتدون، warra gartee hin beeyne sani moo ni beeyti moo hin beeytu ni laalla. Isin waan gootan jijjiira. أم تكون من الذين لا يهتدون إلى معرفة سريرها jechuudha. Waan isii ni beeyti moo hin beeytu isii laallame. Amma jijjiiran. فلما جاءت، wayta dhufte, eenyu? Bilqiisaan jechu, كما قالوا, maqaa isii jechu. فلما جاءت ملكة سبأ، فلما جاءت، wayta dhufte، ملكة سبأ، قيل، waan jaaniin: أهكذا عرشك، akkanaa sireen te? قالت كأنه هو، akka waan isuma saniyu. قالت كأنه هو. Gale, akkuma akka isiisani, akkuma isiisani, uch isuma akkuma isiisani jetteen. وأوتينا, jedhuuba Nabiyullah Suleymaan, وأوتينا العلم، Rabbiin beekomsa nuuf kanne، من قبلها، isii duratti، وكنا، ni taane، مسلمين، أي منقادين لله. Wa kunnaa muslimiina ay munqaadiina lillaah, warra gartee Rabbi butamu, Rabbi jala butamu, muslima taanee ajaja Rabbii warra goonurraa, warra ta'urraa Rabbi nu godhe. Falammaa jaa'at, wayta dhufte, qiila ahaakadhaa arshuki, sireen tee akkana? Qaalat ka'annahu huwa, akka waan akkasuma waan isiitiyu akkanuma hucc dhibbaa dhibbatti. Wa utiinaa, duba ni kannamne, al-ilma, beekomsa, min qablihaa, isii duratti. Isii dura Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa beekomsa nuu kanne. Wa kunnaa, ni taane, muslimiina ay mustaslimiina lillaah munqaadiina lillaah, warra Rabbi jala butame taane garte. Wasaddahaa maa kaanat ta'budu min duunillaah waan jedhu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Wasaddahaa maaltu? Yaani sarafahaa ani toohiid. Wasaddahaa ey sarafahaa, isii deebise, ani toohidi, toohida irraa, maa kaanat ta'budu min duunillaah, wanni isiin Rabbii asi gabbartu toohida irraa isii deebise. Maali wanni isiin Rabbii asi gabbartu? Aduu, warra aduu sujuudu kaaboo ka gartee ududdeem gartee kara Yaman kana kunoo achitti gartee intaloo fi gartee ummanni isii ya'buduuna shamsa waan jedhu Rabbiin. Wasaddahaa ey sarafahaa, isii deebise, maa kaanat ta'budu min duunillaah, wanni isiin Rabbii asi gabbartu, ittibaa'an liqawmihaa, ummata isii jala deemuuf, ummata isii jala deemuuf. Ummata isii jala deemti, isaanumaa hojii aduu gabbarte, mootii isii ajaja gartee isaanumaa hojii oofte. Taqliidan lahum, isaanitti hidhattee jechu, isaanin laallattee aduu gabbartee sarafa toohida irraa isii deebise. Innahaa kaanat min qawmin kaafiriin. Innahaa ni taate gartee isiin tun, kaanat ni taate, min qawmin, ummata gartee, kaafiriina, ummata Rabbi kafrerraa taate isiin. Wasaddahaa, isii deebise, sarafaa. Amma ganaa dhuftee isiin ganaadha gartee Nabiyullah Suleymaan dhufiinsa sii wayte dhage, qallaa ajaa'ibaa, fooqii ajaa'ibaa ijaarsee, daawwitiidhaan lafa tana cufa qotee bishaan keeysan naqee gubbaa daawwitii hafe. Nama tokko tokko agarre gisee gartee TVtti utaaltee adurreen tun kalluuna gartee gisee akkana ganne godhatu utaalti TV keessaa gartee qabachuuf, yookaan immoo biyya gartee ajaa'ibaa gurguddoo tanatti si geessan, kalluuna kana gartee akkanatti daawwitii keessaan akkana akkana godhata. Si baareessa fa'a. Akkana gisee jettu daawwitii gubbaan keessii gartee bishaan kalluunni akkana keessa godhata. Kana dalage duuba Nabiyullah Suleymaan. Hin taphatin jedhati teknooloojii isaa. Waan Nabiyullah Suleymaan dur dalagee amma dalagu jiran isaan. Warri qallaa ajaa'ibaa ijaaree gartee qallaa sanitti asii deemtee fooqii sanitti dhaquuf dachii tana qotee, bishaan itti naqee, kalluuna keessa guuree, daawwitii ajaa'ibaa tana gubbaa hafee kottu jeen. Nabiyullah Suleymaan eegi kan inni godhuu ta'u. Waan jedhu duba Rabbii subhaanahu wa ta'ala: wasaddahaa ay sarafahaa ani toohiid maa kaanat ta'budu min duunillah, wanni isiin Rabbii asi gabbartu toohida irraa isii deebise. Innahaa kaanat min qawmin kaafiriin, ummata Rabbi kafre irraa taate. Eenyu isiin jechu? Qiila lahaa udkhuli sarhaa, laal kuno, qiila waan ja'aniin, lahaa isiin malikatu Saba, udkhulii seeni, assarhaa, qallaa kana koo seen, fooqii jala tatta'an Nabiyullah Suleymaan faan, isiin achii as dhufte, koo seeni qallaa kana ja'aniin. Fooqiirraa ilaa abaada gibbii isiin achiin itti as dhuftu, gibbiin tun laal ajaa'ibatti bishaan akka gartee magariisa ajaa'ibaa kana daawwitii ajaa'ibaa gubbaarra hafee, keessa jalli bishaanii kalluunni akkana godhata. Isiin gizee ilaaltu baharuma jetti, baharuma seete, bahar seetee ol saaqachuu deemti ilaaladhu. Qiila lahaa, waan jaaniin, udkhuli sarhaa, seeni kottu qallaa kana. Sarhaan qallaa. Falammaa ra'atuhu, wayta agarte, hasibatuhu, ni seete, lujjatan, tuujii seete. Lujja tuujii gartee gad achiin akka bishaan kana keessa gartee miilaan deemtee achitti gartee fooqii seenuu deemti. Lujjatan gartee waan fooqii gartee miila gartee nama seenu tuujii. Wakashafat, ol saaqqatte. Wakashafat, ol fuute, an saaqayhaa, miila isii irraa huccuu akkasitti ol kaafte. Huccuu ol saaqqattee miilaan seenuu deemti. Maal seete? Bahara seetee jechuudha. Bishaan seetee, wanni gubbaan immoo daawwitii, jalli bishaani. Shuuf teknoolojii boo. Teknoolojii rijaalaa laali, obboleessoo. Nabiyyullah Suleymaan achirraa fudhatan. Kanaafuu anbiyaa Banii Israa'el hin taphatiniin, abbaa kiyya. Warri Banii Israa'el gartee Nabiyyullah Daawud yeroo sanitti abbaan isaatis warra gartee kobbortaa xiyyitiin seenne, wanni takka hin seenne, gartee sibiila irraa tolchuu ture awwala namni dalage Nabiyyullah Suleymaan, Nabiyyullah Daawud. Teknoolojii Nabiyyullah Daawud abbaan fedhe gartee namni dalaguu danda'u hin jiru amma. Sibiila ajaa'ibaa kana gartee ka qooshaa godha. Abbaan isaa inni daran gartee jinni ajajee kun akkanatti dalaga. Nabiyyullah Suleymaan. Qiila lahaa, waan jaaniin, udkhulii sarhaa, kottu qallaa kana seen. Qallaa kana kos seen. Falammaa ra'atu, wayta agarte, hasibatuu, ni seete, lujjatan, tuujii seete. Waan gannamaa gartee miila garte ruf ruf nama tokko godhu. Bishaan gartee seennuuf miilaan. Wakashafat, ol saaqqatte. An saaqeeyhaa, mogolee isiirraa, miila isiirraa. Si galee? Qaala, waan jeen Nabiyullah Suleymaan, innahu sarhun, kuni qallaa, mumarradun, calaleeysine gartee, ni calaleeysine gartee, min qawaariira, daawwitiirraa tolchine. Miila keenurraa gad deebisi, huccuu ofirra gad deebisi, hosseen daawwitiidha gubbaani, wanni gas miila kee gad wanni godhu hin jiru, bishaanii monnini pa jette. Duuba sigalee gasseeni gasseeni, kottu kottu. Qaala innahu sarhun, qallaa, mumarradun, egaa calaleeysine kana calalaku garte, min qawaariira, daawwitiirraa tolchine, daawwitiirraa tolchine. Huccuu ofirra gad deebisii kottu. Achiirraa duuba gartee waan jaan isii, abbaan isii, haati isii jinniidha, abbaan isii maarreedha, abbaan isii ilma namaati, haati jinnii. Kottee isii gartee maarree gartee kottee akka gartee fardaa maarree. Kun cufti khuraafaata gartee waan hin jirre. Bilqiisaa Suleymaaniif fuudhuus, Suleymaan fuudhuus nuti waan agarre xiyyaarran dhaabbanneen. Si galee? Nabiyullah Suleymaaniif Bilqiisaa fuudhee, እኛ የሰለሞን ዘር ነን ምናምን ምናምን። Si galee? Nuti ilmaan Suleymaanii, Salamoon jaaniini. Nuti ilmaan Suleymaanii akkana kana. Akkasi gaa duuba dhufte. Qaalat, waan jette, rabbi yaa rabbi, inni ani zalamtu nafsii. Shuf teknoolojii. Kana waa cufa gizee agartee jette moo. Qaalat, waan jette, rabbi yaa rabbi, inni ani zalamtu, miidhe, nafsii, lubbuu tiyya. Wa aslamtu, ani islaamawe, ma'a Suleymaana, Suleymaanii wajjin, lillaahi rabbil aalamiin. Achitti islaamoyte. Islaama jette, ani Suleymaanii wajjin, khalaas. Agartee dalagaa wahaakada waraanni si kabachiisaa, kabajaa si godha. Akkasi waraana siitii wajji, ummata siitii wajji akka jiru dhuftee islaamoyte, abbaa kiyya. Wa aslamtu ma'a Suleymaan وهذا islaamummaan durirraa namni gartee diin rabbii kana barate. Wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Nabiyullahi Nuh wayta jiru, Nabiyullahi Aadam irraa eegali islaamummaa, ilmi namaa islaamummaa irra dhalate. Islaamummaa Mahammadii fide. መሐመድ ያመጣ ሃይማኖት ይህ ከአረብ ሀገር የመጣ ሃይማኖት፣ ከአረብ ሀገር የመጣ ሃይማኖት። የእናንተስ ማን ነው ያመጣው? Keeysan eeysaa dhufe? Masruma tanaatu gartee qeesii asalaxanee gartee isin erguu tureemi እንዴ? የት ነው የሰለጠነው? Qeesiin gartee Masri irraa seenuun turre amma, si gale? وهكذا keeysanilleen gamanumaa dhufe, kara Banii Israa'elii fi kara biyya Arabaatii dhufe. Akkasin beeki, akkasin beeki, mataa nu nyaatini. Qaalat, waan jette, rabbi yaa rabbi, innii zalamtu nafsii, an lubbuu tiyya miidhe, wa aslamtu, islaamawe, ma'a Suleymaan, Suleymaanii wajjin, lillaahi, rabbii gartee rabbil aalamiin, rabbii aalamaa, rabbil makhluuqiin, rabbii makhluuqa cufaatiif islaamaye. Achitti gartee duuba qissaan gartee Nabiyullah Suleymaan waan inni godhe, teknooloojii isaa mee ilaali, gallan laalime. Waraana isaa gartee speed guutuu akka gartee fidee dhufu, drone speed gartee. Migii gartee za'aa takkatti kiiloomeetira 2000 deemu. Sa'a takka kiiloomeetira 2000. Speedii agartee gaa dhiira gartee akkatti fidde. Oduu ati asiin kaane haa hin taane ati. Hanga liquu ijaati bakka dhab ifuma biratti arge. Akkana abbaa yoo teknooloojii jaan teknooloojii biloo cicciisan tana garaate. Nabiyullah Suleymaan jechuudha. Hin taphatiniin achi dhumatte qissaan Nabiyullah Suleymaan, insha Allah boruu walitti deebina. Nageetti, assalaamu alaikum warahmatullahi.